So sanifu PP'n wanni iyyituuf jabina jaawar warra jaawar mamajaalatu caalaa jabina jaawar beeyti jechuudha. Ana madura waan takka isinii tuqeetiin tureen jechuudha. Qaama jaawar qaama oowwifachuu jira malee ganaa kubbaa taphachuudhaaf huccuu jijjiirratee gadi hin seenneen isiniin jedhe. Sigala. Dubbiin amma laal walitti cideemu jirti. Mootummaa jechuun muka guddaa dhaabbatu la muka guddaa odaa guddaa dhaabbatu garteemi. Odaa guddaa kana hogii sooftuudhaan ni mura jettu. Arraas woomarraa buufta, burus woomarraa buufta, iftaanis woomarraa buufta. Osoo juu qilleensi guddaan tokko dhufee qochiisaa jechuudha. Qilleensa santu qophaawaa jira jechuudha. So saniifu laal PP teenya calm down. Shukkarri dhibba isin galee qiyaamaan isin hin qabatini calm down. Kamariyatti jaawar qofaa miti. Mariyatanii biyya bulchan malee maraataniitii biyyan bulchan. Oromoon garuu miskiinni keenya waan takka jala murtaniif itti himu qabdan. Jala murtanii. Dheengadda qabsoon Oromoo eega amaarritti dhiini Oromoo dhiiga kiyya jee amaarri hiriira bahee wayyaaneen ciidii fi ibiddaa fi citaan akkamiin waltaa jee Geetaachoo Raddaa akkatti gangalatee yaadadhaa gaafas. Sigale. Waan dabreen irraanfatina. Maaliif PP'n maraatti? Maaliif PP'n iyyiti? Maaliif PP'n jaawara qofarra duulti? Faarsee bulaa duraan mana keessatti ukhayuu jirtu hunda gayyaaftee dubbiin jabaatte gayyaasaa jettee gayyaaftee mishigii irraa dhumaa rasaasa irraa dhumaa dha'u jirti jechuu PP'n. Amma durallee isinii dubbadde waan kana. Warra dheengadda fuula sabboonummaa uffatee deemu. Warra dheengadda isin goota kiyya jettanii jala oriyaa turtan. Sigale. Ka keessisaa harree ka gubbaan isaa isiniif gaa nuti duraanuu beeynamaan isaan ta'anii takkaa goota keenya hin jenneen sigale. Isiniif goota keessan turan warra gogaa gootummaa gubbarraan uffatanii gartee gogaa qabsoo Oromoo gubbarraan uffatanii warra qawwee gurguratee biyyaa bahe. Qabsaa'ota ifiinjuu. Kana hunda PP'n kan manatti ukhayuu turte wanni isiin gayyaaftee uummataan burjaajeessuu turteef PP siyaasaan isii damage ta'ee jira jechuudha. Damage ta'ee jira. Tanaasuma irratti hin dhaabattiin deebi'a. Gaafiin qaba. PP'uma qofaa biyya jaara. Yaaduma PP qofaa biyya jaara. Namni mari'achuuf mirga hin qabu. Jarri sun akka Itoophiyaa taa'ee mari'ate. Uummanni keenya durooyiniin dhumaa jira. Beelaan dhumaa jira. Akkam taana jee mari'ate. Amaarri lammii teenyaami wajji mari'achuun hin danda'amu. Tigreen lammii teenyaami wajji mari'achuun hin danda'amu. Hoggii jaawar bira dhufe maaliif haraam ta'a? Hoggii Abiyyi Gabrasiyoonii wajji mari'atu. Gaafa inni South Africa mari'atu way abbaa malaa baga mari'atte. Gaafa inni Amaaraa wajji wal ta'ee deemee Tigreedha way abbaa malaa tuma mala baafte. Gaafa inni Isaayyaas qubeellaa kaatu way abbaa malaa baraga araara buufte jettee addunyaa hunda shawwadeeti Noobeelii hunda fudhatee jechuudha. Mariin hangas takka kabajaa nama gooti. Hay. Mari'achuun yakka. Mari'achuun yakka. Uummanni kun ammaas akkam taanaa Oromoon dhumaa jirti, Amaarri dhumaa jira, Tigreen dhumaa jirti, Walaayitaan dhumaa jirti. Biitti guutuun girgirii keessa jirti. Meekkam taanaa biyya isaaniiti bar. Biyya isaaniiti bar. So saniifuu mee mootummaan kun silaa osoo mootummaa mariitti amanu taate. Osoo mootummaa gartee dhugumaan uummata kanaaf yaadu taate eega warri paartii siyaasaa kun walitti dhufe aboo walitti dhuftanii mi waan takkarra walii galaan hootaan aan dorgoma chaalenjii wal goonee biyya tana guddifnaa jaasii galee. Osoo mootummaa mariitti amanu mootummaa mariif gartee marabbaa beeku osoo taate baga wal mari'attan. Bakka nurraa irratti marii teessan tanaan guuttachuun malchiisa. Bakka nu jalatti hafte marii teessan tanaan isin hayyoota waan taataniif bakka nu jalatti hafte tana nu guuttanii biyya teenya tana waliin guddifna.
yaada harka kana maaliif rabbi lama uume maaliif tokko qofa uumin akka wal dha'uufimi hay paartiin takka paartii takka bar beeyta akkasi Israa'el miliyoona 12 dhiyoo tana guutte tun paartii 300 ol qabdi bar Oromoon akkabi paartii takka qofa bilziqinnaa qofa qabaachuu qabna Oromoon miliyoona 60 jettee fi yaamtu sigel meekami paartii 100 ol qabaachuu qabna kun ummata fayyada malee biyya ijaara malee biyyan diigu namni biyya ijaaru abiyyi qofa miti sigel mari'achuu yakka kamitaate gaafi piipii biratti bar gaafi gaafachuu yakka mari'achuu yakka sigale mirga fi dubbachuu yakka mindaanuu idee yakka bakka qaallichuma shayxaana mataa baaldii kana faarsuu qofaatu ichi keessatti bakka fudhatama qaba jechuudha ati bakka abiyyi faarsinaan nama biyya jaaru nama biyya jaalatu way sabboona beekan akka keetiin jiru haya badabu namni siyaasaa akka keetti xiinxalu jiru yoo gaafii takka gaafatte aboo wanni kun sirrii miti aboo namni dhumaa jira aboo ekonomiin biyya gabbuute aboo namni waboo wajji mari'adhu aboo fannoo wajji mari'adhu aboo mari'atanii biyya bulcha yoo jaan hay ati ergamtuu Ijiptiiti ergamtuu Isaayyaas ergamtuu amma Jawaariisitti ergamtuu Jawaar Mahammadi ergamtuu duraan shaneedha sigale obboleessoo qaanfadhaa xiqqoo takkal ummatuma akkamii jeen namni nu paartii nuti itti lafaane tana balleessu jirtan amma faarsee bulaan haarayni namichi wali qabate kun wahuma akkasaa wali qabate jechuudha doomaa qofa sigale wahuma akkasaa wali qabate hay yoo mari'atan rakkoo qabaa baga mari'atan ifiifuu miidiyaa biyyaatiin dabarsuu qabanii inni garuu yaada waan hin dandeenyeef yaada maleeyyii waan ta'eef internetii cufaa jechuudha waan godhu dhabeeti sigale waan godhu dhabee internetii cufee jechuudha akka yaada kiyya malee namuu humaan dhageenye anuma khawaa beeku anuma khawaa danda'u bartanaaf bakka fuudhaa isaa dhaabbata bakka wadaajaa isaa dhaabbata bakka qalmaa isaa dhaabbata bakka taaziyaa isaa bakka hunda isumaan dhaabbata meelaala karaa xiqqaa hanga fuula kiyyaa kanallee yoo qaallittiin Adaanech harmallittiin sun wahiin eebbisa kan isiin jettu jette inni durichi xullub jee dhaabbate anuun dhaquu barka diyaasporaa bakka inni dhaqee dhaabbatu obboleessoo biitti teenya nama kana harka koftee jirti jechuudha biitti teenya nama kana harka koftee jirti ummanni keenya dammaqaa ummanni keenya akkam taanaa irratti lafaa kaa dubbadha biyya san keessatti mirga qabda piipiin qoftiin mirga qabdu mari'achuuf mirga qabda sigale tana eegaan hangana isin jee maaltu piipii hiisiisetti nasisinii deebi'a piipiin duraan sigale olola oofnee way maal goonee faarsee bulaa haaraa amma gartee qabsaa'ota fakkaate kan hunda miidiyaa irratti kan duraan manatti ukhayuu turte kan hunda miidiyaa irra gadhiiftee Jawaar Mahammad jibbame namni isa dhagahu hin jiru maarreen miitirkishoon isa dhageessu hin jirtu gartee jetteeti sabaa sablammilleen isa tuffatte nam tokko hin jiru jedhaniiti gartee qophaawanii turanii jechuudha adeero in history biyya san keessatti namni paartii mormituu irraa ummata hangas gahu guyya tokko miidiyaa irra wali qabee Jawaar Mahammad qofaa quudhuu fi qabda dandeettii isaatu ifiifuutti fayyadamuu beeku yaa piipii rabbi cufe sigale osoon ummanni birootu isa wajji dalayna isa jala yaa'u inni obboleessa keetii wajji ati dalaguu yoo dadhabde ni du'aa inni kun beekumsa qabuun ummata isaa tajaajiluu hin qabu sigale hagam takka sigale sheekotiin araara isinit dubbuuf najee abiyyi diti hagam takka qeensiin isiniddutti araara buufnas isinii taayyee jaawarii sigale lamma bakka takkatti isin deebifna jenna abadan jarasan je'ee hangam takka abiyyi diti ni dhumanii sila
amma ijoolleen umaan beeyne gartee dubbiis information keeysoon qabduutii gartee lafaa oriiteeti kaatee akka waan gartee dubbiin qiyaamaa taate wanta godhan obboleeyso waan deemaa jira quban qabdanii mee rabbi sodaadhaati suuta yaa irra guddaan faarsee bulaa haarayaa kun kaasirraa waa barreessu kun waajjira keessaa namni silkii jalaa kaasu hin jiru namni isaan dubbisuu hin jiru maaliif namoota dheengadda gartee waan isaan jechaa turan waan isaan dalagaa turan waan isaan gartee nurra dalagaa turan sirri beeytan digale saniifu namni gartee isaan jalaa abbaa kanaa juun jiru kunneen asumarraa iyyaa oolan malee kana faalaaltanii waa takka burjaajeena ni dhumanii jarri kun beekumsa qabanii maaliif qaraan jaawar maaliif siyaasaa qara yoo ummata isaatiin fayyadu baate yoo hireen carraan kennamee fi dalagee ummata isaa bilisoomsuu baate si wajji waboon hangam takka gatii kafaltee marroo dirribaa haana dhawanii lubbuun tiyya oromoo olii miti gulli gammachuu abbooyyee kaabarra haaduu mee ummatuma kanaaf nageenya haabuu namichuma kanaa wajji mari'anneen namicha kana jalatti federaala inni haanuu jiraatu oromiyaa tanatti gartee nutiis hanga dandeettii teenyaatiin gartee hiree jirtu qooddannee kursiichi olitti isa jala qabnaa carraan akkanaa haanuu kennamu jee hangam takka marroo dirribaa gatii kafalee qilleensa mootummaan to'attu keessatti kan dha'uu danda'u osoo Ameerikaan nuustu osoo Ameerikaan waarningii itti kennitee Jabuutirraa sigalee eegaa jiraachuu baattee ni dhawaa wayii beeki namichi kun no fly zone goote Ameerikaan eeriyaa gartee marroon jiru san xayyaarri Itoophiyaa tokko toora sanirra dhufee ni dhawamaa jechuudha Jabuutirraa eeguu ture osoo Ameerikaan akkasii kenniteef baatte san gubbarraan gurbaan kun Ameerikaa fi abiyyilleen osoorra walii galanii dhawanii haana dhawanii je'ee gartee nagayaaf duursa kenne marii Tanzaaniyaa sanirratti hirmaate namichi kun itti yaadee itti taa'eeti marii san fashaloomse hay namni hurreeni dhumaamee gaafiiti sabako namichi namaa wajji dalaguun fedhu amma Jaawar Maammadii gaddeebi'ee faarsee bulaa taa'amee rabbi namicha hangas takka barate amma Taayyee Danda'a gaddeebi'ee faarsee bulaa taa'ameen sigal ummanni kun ummata sirna jaaruu qabu ummata biyya jaaruu danda'u ummata sirna hoogganuu danda'u sigal ummata boru maaltu boruu booda Itoophiyaa waggaa 100 booda maal ta'uu deemtii warra gartee itti yaadee lafa kaayuu danda'u ummanni kun soo beekumsa isaanii kanaan yoo gartee doomaan biyya qabe kun carraan banneef wajji hin dubbanne meeni du'anii duuba mee diinni isaan diinaa wajji haasawanii diinaa wajji kana tahanii diinni kun kami hay Daani'el Kibret ka akkasitti Oromoon sheeyxaanota jechuu ture 4 kiiloo Abiyyi wajjin jiru zammane khaaseen bar takkaa jecha tokko Oromoon hin jenne bar mootummaa tana 4 kiiloo ganda abbaa keenya mana abbaa keenya deebine jee malee sigale takkaa jecha gartee Daani'el Kibret faan Geetaachoo Raddaa faan Oromoon jechuu turan afaanii baafatanii takkaan jenne bar yoo jaan Oromoon jechuu jirti rakkoo jira hattoota naftanyaa ilmaan qumaataa ilmaan maarree jettanii isin arrabsutti hin jirani isaanii yoo nu arrabsa nama arrabsitee annan arrabsinii hay afaan Oromoo kaa akkamii jira deero dhugaa walitti himna wanni kana yaamtu hin jirtu jechuudha kamarii dide namicha kana mootummaan namicha kana lal mootummaan sadii jira addunyaa tanarra mootummaa sadii jira mootummaan takka ta dimokiraasii dhugaa san lafa qabsiiftee ummata siitiif bilisummaa dhugaa san fiddu takka qabadhu filmaataan koreeti filmaataan bu'a mootummaan akkasii mootummaan lammaffaa dikteetara akka Mallas Zeenaaw san ka
ciiciin takka isa maddiin baane si galee akka dhiiratti gartee isa gabbaranii jiraatanii jechuun lamaa qabadhu. Mootummaan sadaffaa mootummaa waliin bu'iinsaa rabshaadhaan even hanga jaarsaa jaartii wal lolchiisu. Mootummaa akkasiiti mootummaa waliin bu'iinsaan jiraatu. Ka sadaffaa kanaa jechuun qaallichi kun mootummaa waliin bu'iinsaan jiraatu. Namni aangoo gadhiisi jeen hin jiru. Nagaya buufna biyya teenyarra mari'anna hanga inni faarsee bulaa bobbaasee mee nama Jaawar kana arrabsiisisu jiru laala. Silaa osoo isa bira jiraatee dhiiga dhugaa beekadhaan ijjeesaa beekadhu. Dhaqqabuu dadhabee arrabsiisisu jira beekadhu. Dhaqqabuu dadhabeeti gartee hidhee akka taayyee sanitti uffisiisuu dadhabeeti. Intarneetii biyya guuturraa cufee beekadhu. Eega bar nama garii akkanumaatu jalaan gaheeti gootichi Oromoo intarneetii cufee jira. Qaanii. Akkamiyya mootummaan qaallichi dheengadduma miidiyaarra bahee jijjiiramni Itoophiyaa keessa dhufe haazaa wal musiibaan jenne. Kun jijjiiramaa hunjaamu musiibaa gubbumarraa rabbi Itoophiyaa buuse malee. Si galee. Jijjiiramaa anuun amannee ka jijjiirama kana fidee ji'ee mootiin hangas takka dhaadatu akkamitti warra diyaaspooraa tattaa'eetu haasa'u maaliif intarneetii cufare. Eega jijjiirama isaa uummanni lafatti arku jiraate. Si galee. Eega jijjiirama isaa uummanni lafatti arku jiraate. Eega dhugumaan nagaya uummataa buusu jiraate. Eega dhugumaan gartee uummatarraa gibira irrisee si galee dhiyeessii manufacturii kana gartee warra qotee bulaa kanaaf tiraantira dhiyeessee warra magaalaatiif daandii godhee haay kaabaa kibbaa biyya wal qunnamsiise jijjiiramni kanaa takka anuun amannee jaabar mootiin hangas takka jijjiirama satti amanee dhaadatu. Haay maaliif sagalee araara araaramnu jechuu lallaban jirre araara jechuu lallabanii jechuu. Si galee. Sagaleen araaraa biyya keessa dhagayamu si galee. Sagaleen araaramaa biyya keessa dhagayamu qabduu je'ee maaliif intarneetii cufare? Hay mootummaan namaan filatame. Mootummaan uummata biyya saniitiin filatame. Uummanni isin dhagayuu dide uummanni maarree ta'e yaa Jaawar uummanni keenya ibbare eega uummanni hin dhageenye maa intarneetii cuftarre? Jaawar laayikii goote sheer goote jettanii nama meeqaa hidhaa jira mee naa himi. Kaniin an beeku yooniin amma maqaa isaanii dubbaddetti jabeessitan daranuu si gala. Mee nama meeqaatu hidhaa jira Jaawar sheer goote laayikii okay maal eega Jaawar hin jaalatamne eega Jaawar hin dhageeffatamne eega Jaawar kara deema jettan eega Jaawar Oromoo miti jettanii mimma diina Oromooti mi hay uummanni Oromoo kun hangan takka diina isaatii fi fira isaa adda baasee hin beeku. Mee uummatuma maan dhiisinaare eenyu diina eenyu Oromoo eenyu fira Oromooti mee walin laallaa mee Jaawarumaa fi nama biroo dhiisi marroo faas haa numa laalanii mee Jaawarumaa fi Abiyyi walin gadhiisiiti filmaata dhugaa san lafa kaayiti mee eenyu turra Oromoo bira jaalatama si galee mee ni laallaati sa'uma takkaa filmaata isaan lamaan haa geggeessan horojoo namni dhugaa qopheesse si galee maa kijibdan obboleessu maa kijibdan mee rabbisota mee maaliif kijibdan rabbisotaan aboo yoo ganama subii eegalte salaata zuhraa dura tajaawar irraan dhangalaaten siifin hima. So wanni gartee mootummaan kun faarsee bulaa duraan manatti uhayu hunda wanni gabbaaseef andeen gaddaa isinii himeetiin jira namoota 9 bilziqinnaan biyya alaa tana filtee ergitee jirti. Namoota irra guddaa kunu namoota asii laayifii waraabu harkaa jirta warra bilziqinnoota warra uummata keessa deemee nama bitu. Akkaan waan hin anfaan faayidaan bitamutti si galee waan barbaadde si goona maarra si goona si galee
namichi nu harkaan qabu waangoo miitirkishoodha paartii tana si ijaare arra kaanan paartii ijaaretti mul'ate si gale arra eega ummanni kiyya na dhageeffachuu eegale kana akkaan an paartii ta bildiqinaa san ijaare dheengadda gartee ta'aqataan alannu yaasaniiti ammoo arra isini paartii tana ijaare way maarree isin ijaare hay nuti an kanaa booda waan ummata oromootiin taan si gale funyaan innaa baatuna ziqeeyamaan taane even jannanni nu yoo oromoon taane waan oromoon seentuu wajji seena deeme si gale saniifuu obboleeyyan kiyya wanni isaan iyyisiisa wanni isaan boochisa wanni isaan intarneetii cufsiisa yaadan qabdu mootummaan kun kijibee fixate abiyyi guyyaa namni kijiba isaan beene nama shawwade nama bira kutee addunyaa shawwadee noobilii fudhate ollaan isa jibbe keeysoon paartii isa hifatte hojjataa mootummaa isa jibbe ummanni corroqa lafaa dhugu abbaan humnaasi ukkaamseeti hangana tibboosin naa godhuu baattu hangana gartee baankii tiyyan naquu baattu maallaqa mataan sirraa muraa ilmootiitirraa mataan muraja intalti tee yoo bereedde nama fedheetu haqawwee qabuutu mata qabee fudhatee akka fedhe godhee si gale heerriin jiru namoonni ollaa hundi harkarraa kaasatan hijiba isaa harkan soba isaa jala baran si gale amma dheengadda namittuma qaallicha kana interview gootu san gaazexeenyaa san caljii ije keessa laalime hoggi inni haasa'u akka waan gartee wanni godhu akka waan qoreen akka tasaa isii waraantetti akkana butamti intalti maaliif waan inni haasa'u kana isumarraa uqaanfattee jechuudha si gale maaliif dhugaa lafa jirtu beekti intalti sun nama Itoophiyaa keessa jiru namichi kun samirraa haasa'u jiramoo dachirraa Itoophiyaarraa haasa'u jiramoo biyya tamirraa haasa'u jira jettee konfiis taate taglaa matarraa muraa mire si gale abbaan ajjecha abbaan hidhaa mootiin soba si gale mootiin faarsee bulaa kun yaadan qabu yaanni isaa gartee hidhuu ajjeesuu arihuu si gale kana qofaa jechuudha saniif akkatti gartee faarsee bulaa baasee iyyisiisee faarsee bulaan iyyee dadhabnaan intarneetii cufee jechuudha yaadan qabu yaad maleeyyii si gale yaad maleeyyii mootummaa yaad maleeyyiidha jechuudha so amma pooyintiitti yarra deebuuf duraanisii wanni yaadde ololaas oofsifnee jaawar nama jibbisiifnee bakka sabaa sablammii kana hunda Tigree fi Amaara wal ficcisiisee Shaabiyaa hunda gaxafeeree wal ficcisiisee si gale nama kana hunda diigee Oromoo hanga gosa baasee diigee si gale wallaalaa isaatti bitee wallaalaa kanaan gartee Oromoo tana gosaan bara Harargeetu for first time history addunyaa keessa takkaa Harargee gosaan deemtu Rabbiin agarsiifne Harargeen ati Oromoo taanaan siif duuti feetu kiristaana ta'e feetu bineensa ta'e bineensa Oromollee Harargeen ni duutiif si gale